cabisi yaa cabsu. Isi baasa mijela kotu yakini ni garae ni gara ni gara kotu yakini ni garae isa sobeta isi baasa mijela kotu yakini ni garae Ramme cabisi yaa cabsu. Waanan jedhu qabu. Maali yarmee dhodhufuu keen arginna abaartaa yarmeen maaliif akka dargaggeessatti nallaaltanii mana kana keessatti yarmee maal odaraa waaqayyo cabisi haa cabsottee garuu guyyaa tokkicha cabeef moo hin boossala yarmeen. Yaa guyyaan akka kanatti na gugubaa jiraachuu keerraa cabdee ciiftee achitti si wal'aanuu na wayyaa cabiila isa wayya. Hojii abbaa keetii utuu beektu guyyaa saafaadhaan horii bakkeetti gattee ol deebitee reediyoo kana keessaa dhagaasaa fixa. Galgala dhufeen immoo abidda wanarra buusa. Beekta hojii abbaa keetii maal hojjeta? Isayyuu immoo teesse morma raasaatu haadha kee jalaana teessi baasa immoo bayisi yaa baasu riyyaa kee keessa. Eenyuun attee baafta gurbaa? Teessee ni ilaaltaa isayyuu dadhabaa waan eenyu fi hangabaadha. Kan immoo bishaan naa dhaqi. Harmee odoo mana arrabsituu bayisi yaa baasu riyyaa kee keessa ta'e naa baasu waan oduma naa abaartuyyuu guddina koo jaalattaame. Isa dhugaa dhaqeessii waraaba harmee koon si malee maaliin qaba sobdee naan lolta miti ati. Isa dhugaa gashaa teeppidhuma kan harkaan hin qabu lammaffaa harmee isa dhugaa.